Akkaawuntiin kee sirratti cufamte kanaan booda siif banamtu bu. Dargaggoo Fatal Faarisiyyan, dargaggoo biyya Faarisitti kan argamu, maqaan isaa Salmaan Alfaarisii nama jedhamu. Salmaan Alfaarisiin nama biyya gartee Faaris keessaa nama dargaggoo beekamaa, abbaan isaa ra'iisa gandaa kan ture. Allahu Akbar! Allahu Akbar! ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Waan cinqii ta'e narra jirtu haqa ofirraa hancaasin gara tarkii gadi guddibboo. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Wallahi, akkuma harka ol fuute qalbii keetis Rabbi bira geessi. Harka kee ol fuudhamte waan niyyatte otuu Rabbiin harka kee keessan kaa'e, Rabbi harka kee gadi hin deebisin. Nadha mana Rabbii keessatti wal geenye milkii barbaaduudhaaf, warra milkiin galuu Rabbi nu haa taasisu. Yaa ustaazotii keenya, yaa sheekolii keenya, baay'ee nutti taabdani, baay'ee nu waliin lafaatani, jazaa keessan guddoo jannataa Rabbi haa kaffalu. Kun miidiyaa Barakaati. Miidiyaan Barakaa yeroo hundumaa ergaa barakaa qabu qabatee isiniif dhiyaata. Isinis miidiyaa keessan subscribe, like, share gochuudhaan bira dhaabbadhaa, guddifadhaa isiniin jedha. أيها المسلمون، أحييكم بتحية الإسلام وبتحية أهل الجنة في الجنة، وها هي: السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Egaa insha Allah, obboleeyyan, waahin da'awaa dubbatamaa tureeraa kulli isaarraa akkuma sila dubbannee, warra qaamaa fi qalbiidhaan gurraan hundayyuu fudhatee fuul godhatee obboleeyyan itti hojjetee guyyaa borii jannataa milkaa'u Rabbi nu haa taasisu. Moomintoonni duniyaa fi akiraa milkaa'u, hayaanni isaanii hayaatan xayyibaadha, warra hayaatan xayyibaa argatu Rabbi nu haa taasisu. Egaa insha Allah, daqiiqaa yaraa fayyadameen du'aadhaan xumura. Obboleeyyan, warra haqqii barbaaduudhaaf, daandii milkaa'inaa barbaaduudhaaf, akkuma ustaazni keenya Sheek Ahmad Badruun durataan keenya dubbataa turan, fuulduratti adeemuu malee dudduubatti kan hin deebine seenaa sahabaa tokko irraa tuqeetan insha Allah du'aadhaan xumuraa. Naa waliin jirtuudhaan insha Allah. Allahu Akbar! Wanta isin ajaa'ibu, waan garaa nama nyaatu, yaa dargaggoo keenya bareechaa gurra naa kennaa, naa dhaggeeffadhaa. Sahaabaa Rasuulaa beekamaa, nama Rasuula Rabbiitti amanuudhaaf, Rasuula Rabbii argachuudhaaf baay'ee taabe keessaa dargaggoo Fatal Faarisiyyan, dargaggoo biyya Faarisitti kan argamu, maqaan isaa Salmaan Alfaarisii nama jedhamu. Salmaan Alfaarisiin nama biyya gartee Faaris keessaa nama dargaggoo beekamaa, abbaan isaa ra'iisa gandaa kan ture, daanyaa biyyaa kan ture jechuudha, hoogganaa biyyaa ture. Mucaan kun abbaa isaa biratti baay'ee jaallatama, akkaan jaallatama, akkaan mararfata. Gaayaa mucaa isaa kana jaallachuu bira dabarfatee akka inni manaan baane mana keessatti eega, mana keessatti ol galchee akka inni asiif achi hin deemne eegaa ture. Otuu akkas jedhu guyyaa gaafa tokko bakka hojii isaa deemuudhaaf rakkatee irraa isa bakka buufatee ergate. Bakka buufatee yeroo argatu, mucaan kun waan mana keessatti cufamee yeroo hunda mana keessa taa'u, gurri isaa waan adda addaa, waan seenaa biyya keessa jiru, oduu biyya keessa jiru quban qabu. Wagga kana achirraa bahee otoo karaa deemuu beete kiristaanii wayii arge. Mana amantii wayii kan gartee amantii nasaaraa kan jarri dubbatanu argee, itti tolee jara biratti goree dhaggeeffate. Hojiin isaa kun, hojiin jaraa kun itti tolee gammachiisee, otuu bakka abbaan isaa erge sana hin naqin aduun itti dhiiti. Waan lafti dhi'eef manatti waan achi dhaquu hin dandeenyeef gara abbaatti deebi'e. Gara abbaatti deebi'eet. Akkam, maalirra hojii oolte, hojiin akkamirra oolee waggani jedhee gaafatu. Yaa abbaa koo jedheen, bakka sanan nanne beete kiristaanii karaarra jiru, mana amantii kiristaanaa yookaan warra Nabiyyullaa Isaatti amananii Nabiyyullaa Isaa hordofan, amantii jaraa gaggeessaaran argee, amantiin jaraa kun baay'ee na dinqisiisee, baay'ee natti tolee, na gammachiisee jennaanan dhaggeeffataa kun turu aduun natti ni naannisee deebi'ee jedheen. Yaa abbaa koo jedheen, amantiin jaraa sun amantii nuti qabannu kanarra akkaan caalaadha. Inni maal gabbara jetta? Amantiin isaanii majuusaadha, warra ibidda gabbarurraa. Inni amantii keenyarra amantii jaraatu baay'ee caalaadha, filatamaa ta'e, na biratti baay'ee na dinqisiise jedheen. Jennaan itti ka'ee, lammuu akka kana akkanan jenne, amantiin sirriin caalaa ta'e amantii abbaan kee irra ture malee amantii kanaa miti, waan ka akkanan hojjenne jedhee. Dubbiin mucaa kanaa kun baay'ee ta'uufii didee jennaan maal hojjete? Mana keessatti hidhee, yoo inni hidhee dhiisee hin deema jedhee, shanshalataan mana keessatti shanshalataan hidhee mana keessa kaa'e. Otuma akkana jedhu, obboleeyyan, achumarra taa'ee ergaa jara sanatti ergate. Gizee dhaqee sina awwala immoo gaafateera. Maal jedhee gaafate? Amantiin kan keessan kun isin eessarraayii hundeen isaa jennaan, biyya Shaam keessaayii jedhanii itti himaniin. Jennaan dhaamsatti dhaammatee, yoo naggaadeen biyya Shaam dhufanii hadhaa dhaamsa natti dhaamaa naa ergaa jedheen. Jennaan jarri sun akkuma inni jedhe sana naggaadonni biyya Shaam irraa waggaa jarri dhufanii galanu itti ergan. Dhaqee waggaa jarri itti manu shanshalataadhuma sanaan loohee dhokatee, otuu nam tokko hin dhagahin naggaadee sina bira qaqqabee irraa hiikanii gara biyya Shaam gale. Wagga dhaqee biyya Shaam galu, obboleeyyan, nama amantii jabaa abbaa amantii sanaa sirriitti gaafatee barsiifnaan abbaa amantichaa bira galee wajjin dhaqee, hadaraa diinii keessan kana isinii wajjin isin kaddamaan amantiin keessan hordofaa jedheen dhufe jennaan, marhaba jedheeni qeebalanii, namicha abbaa gartee amantii kana hordofu abbaa amantichaa bira galee isa da'awaa godhee ummata amansiisu jechuudha. Wajjin otuu hojjetu namichi kun ka'ee du'e. Hennaa bira taa'u maal arge? Namichi kun nama haqa barbaadu waan ta'eedhaaf, ilaala. Daandii karaa milkii barbaacha waan ka'eedhaaf, qabeenya abbaa isaa, abbaan isaa mootiidha bara. Kana dhiisee deeme, haqa barbaadaadha waan ta'eef amalli namichaa kun ta'uufii dideef. Waan bira hojjetaa amala isaa waan beekuuf. Gaafa inni du'u namoonni awwaaluudhaaf gaafatti dhufan maal jedheen? Namichi kun nama ajaadha. Amantii keessanitti gartee amantii kanatti waama jettan malee qabeenya uummatarraa guuree miskiinaafan kenna jedhee, beela'aan nyaachisa jedhee, warqii gartee yookaan jaaloo lama guutuu owwaallatee qabaa jedheen. Takkaa miskiinni tokko rakkoo amantichaa kana furee hin beeku jedheen. Jennaan dhaqanii, ragaan kee maal jennaan, geessee bakka inni awwaalee agarsiise. Achirraa baasanii namichi sila owwaaluudhaa kaan fannisanii namicha achirratti garafanii bakkee irratti kaa'an jedha. Wagga kanaa nama biraa fidanii ka'an, nama namichi kan hordofu. Namichi dhufe kun nama haqaati, nama gartee duniyaa giroo hin qabne, dhugumaan amantii Islaam amantii kanarratti kan waamudha. Jedhu jiraatu isaa wajjin jiraatu, namichi kun du'e. Wagganni du'u nama gaarii isaa waan beeku, ati deemaa jirta, naman qabadhee wajjin jiraadhu naa hin jennaan, qeesii lammaffaa dhaamsatti dhaame. Inni kun du'e, inni gartee lammaffaa wajjin jiraate isa sadaffaa irratti innaan namicha gartee naannoo Iraaq irra jiru, daarii baaraa irra jira. Namichi kun nama biyya lafaa kana keessaa warra amantiin jijjiirre, haqa akka Rabbiin dhufetti hordofaaru, isaa wajjin jiraadhu jennaan, otuu deemu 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 ammas isa bira dhaqee isaa wajjin otuu jiraatu, Salmaan Alfaarisiin, namichi kun ammas ka'ee du'e. Wagganni du'u, obboleeyyan akiraa, ammas taraa lammaffaa nama gartee biraatti guyyaa 6 kan deemsisu dhaamsatti dhaamee dabarse. Inni shanaffaa kun maal jedheen? Inni wagganni du'uu ka'u nan gabaasa. Namni amantii haqaa diinii gartee kana Nabiyyullaa Isaan fudhatee dhufe kana hordofaaru hundinuu sarrasanii afaaniin dubbatu malee qalbii isaanii irra hin jiru. Dhaamsa kun macarashaan sii dhaama jedheen. Nabiyyi akiru zamaan, Nabiyyi Muhammad alayhi salaatu wassalaam, biyya gartee tamira baay'atu. Dacheen isaa gogaa wayitti godaanuudhaaf deema, biyya Makkaarraa kan ergamu. Namicha kana yoo qaqqabatte itti amanii jedheen. Allahu akbar! Amma dubbiin kun isaa garaa nyaatee jennaan barbaacha isaa ka'ee, namoota namicha awwala aakira keessa bira ture kana keessa horiis horateera, hoolatas argateera, sa'as argateera. Maal jedheen? Hadaraa, yoo nama gartee gara biyya Arabaatti na fuudhu yoo na geessitan jedheen, naggaadee achirraa dhufeen, qabeenya koo kana hunda isiniifan kenna, gara sanatti na fuudhaa jennaan, ishi jedhanii waadaa galanii fi achirraa fudhatanii ka'an. Wagga karaa ga'anu aadii sila galan diiganii isa gurguranii, obboleeyyan, nama gartee naannoo Madiinaatti dhiyaatu, Shaamii fi Madiinaa hedduutti gurguratanii bira darfatan. Namichi inni itti gurgurate kun nama Madiinatul Munawwaraa keessa jiraatutti deebisee gurgure. Wagga inni gurguru dhaqee nama Madiinaa ga'u, akka qeesichi hime sanatti ilaalaa, obboleeyyan akiraa. Duniyaadhaaf jechaa miti, karaa milkii barbaaduudhaaf waan inni dhama'e. Dhaqee akka inni wasafatti Madiinaan tamirri magaalattiin akkuma namichi qeesichi himetti jira. Gammadee otuu achi taa'u, amma nabiyyiin Makkarraa ergame kan jedhu isa sayyidni isaa taa'u ergame dhagaye. Guyyaa lammaffaa hadha dhufee Madiinaan galeera, warri Awsii fi Kazraj walitti qabamanii namicha Muhammad jedhamu simataniiru jedhanii kan gartee sayyidni isaa kun, obboleeyyan, dubbatu dhagaheera. Achumarraa muka gubbaan jira jedha. Rommeen hamman achirraa kufutu tokko ta'een suutumaan gadi bu'ee waggan isa gaafadhu, natti ka'ee na oofee, kanarraa maal barbaaddaati, dhimma maaliitti qabda jedhee, garbicha waan ta'eedhaaf hariyatoo biraa baase. Namichi qeesichi duraa immoo sila mallattoo himeeraaf. Nabiyyiin ergamu kuni sadaqaan nyaatu, hadiyyaa malee. Macarra dudduuba isaa kan ammoo kaatama nabiyyummaa yooma chaappaa nabiyyummaati ceekuu isaa dudduubarra jira. Isarraa argattaa jedheen. Achumaan tamirarraa walitti qabatee fudhatee dhaqe Rasuula bira alayhi salaatu wassalaam. Dhaqee walitti galee, karaa dheeraa deemtanii dhuftanii beelaataniittu, sadaqaa kanan isinii fidee jedheen jennaan, nuti sadaqaa nyaannu jedhanii sahabaa ofiitiif achi dabarsan. Isa qeesichi hime irraa argate. Yeroo lammaffaa deebi'ee hamma fudhatee dhaqe. Hadiyyaa wahiin isinii fide, sixootaa hadiyyaan isinii fide jedheen, ammas kenneef. Harkaa fuudhanii nyaatanii sahabaa ofii nyaachisan. Lama argatee waan namichi himerraa. Sadaffaa dudduubba isaaniirra goree naanna'ee, isanni waa kana barbaachu irraa arganii, nabi Rabbi alayhi salaatu wasalaam gurmuu isaaniirra amsoolaa gadi buusan. Achumaan chaappaa nabiyyummaa irratti argee, gurmuu isaan irratti kufee dhungataa, ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Allahu akbar, Allahu akbar! Akka kanatti Salmaan Alfaarisiin Rasuulaan wal argee, obboleeyyan akiraa, saahiba Rasuulaa ta'ee, Salmaan nurraayi, nuti isanarraayi, ahli baytii kiyyarraa jedha Rasuula Rabbi alayhi salaatu wassalaam. Gaafa lola Khandaq Salmaan Alfaarisiin baay'ee ajjoo guddaa hojjete muslimaaf. Gaafa kuffaarri biyya ormi Arabaa guutuun Muhammadiin balleessina, ummata Madiinaa balleessinanii walanii galanii kaanu, maal wayya jedhanii, waggaa Rasuulli sahabaa fi marii ittiifatanu, mala jabaa kenne Salmaan Alfaarisiin. Yaa Rasuulallah jedhe alayhi salaatu wassalaam, Madiinaa guutuutti boolla naannessinee qonneet karaa jarri itti galan tokko irraa dhabne gama ofirraa itti himnaa jedheen. Yaada isaa kana fudhatanii Rasuulli Rabbi sallallahu alaihi wasallam Khandaqii guutuutti ka'an jechuun. Guyyaa gaafa sanaa waraana 24,000tti Rasuula Rabbii balleessuudhaaf irratti walii galanii dhufan. Guyyaa gaafa sanaa Salmaan Alfaarisiin seenaa guddaa hojjetee, haqqiidhaan wal argee, ilma mootii otuu ta'u, warqiin otuu harka jiru, birriin otuu harka jiru, daandiin milkii isa kana ta'u isa kanaa miti jechuu wagga baru, karaa milkii barbaaduudhaaf qeesii meeqa bira gahee haqqiidhaan wal gahe. Yaa ummata Islaamaa, yaa dargaggoo Islaamaa, Salmaan kun mootummaa Rasuula Rabbii keessa jiraate, mootummaa Abubakir keessa jiraate, mootummaa Umar keessa jiraate, mootummaa Usmaan ibnu Affaan keessa ganda akiraa gale. Rabbiin nama guyyaa qiyaamaa isaa wal argu Rabbiin haa taasisu. Egaa seenaan isa gabaabseetuman irraa haasa'e malee waan kanatti dhumuu miti. Ergaa kanarraa akkuma ni cinqame haqqii barbaaduudhaaf dhugumaan. Laa Islaamummaa dhugaa, amantii dhugaa, haqa dhugaa, daandii milkii dhugaa argachuudhaaf akka inni taabe, nutis warra taabee argatu Rabbi nu haa taasisu. Isanni biyya meeqa keessa naanne, nuti milkiin kunooti jennee asitti otuu waamamu, ummanni gurri keenya duudee, ijji keenya jaame, haqqi irraa fagaannee jirra. Warri haqqii barbaadan otuu garaan muratin akkasitti haqqii bira kaanii, yaa jarana obboleeyyan akiraa, warra akkuma kan haqqii barbaade akirri isaa kaatimaan isaa tolte Rabbi nu haa taasisu. Amiin. Warruma akkuma Salmaan al-Farisi milkaa'e milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Akkuma Salmaan al-Farisiin otuu haqa barbaadu karaa ittiin kunne, haqqiidhaa wal ga'e, daandiidhaa haqqiitii wal ga'e, akkuma inni milkaa'e warra milkaa'u Rabbi nu haa godhu. Allahu Akbar. Egaa kana fakkaatti, ergaa guddaa irraa fayyadamtu jedhee yaada. Egaa du'aa itti seenaa bareechaati. Cinqii baadhannee, rakkoo baadhannee, yaaddoo baadhannee, dhukkuba baadhannee dhufne, bareechinee harka keenya Rabbiin jala qabnee, insha Allah Rabbi irraa argannaa. Mi harka fuudha. Allahu Akbar. Ustaadni keenya nam tokko birrii 200tti natti kennee, bisaan kana bitaati uummata naa obaasaa jedhee kennatee jira. Du'aa naa godhiif jedhanii, Rabbiin nama Rabbii jedhee niyyatee hin hiixate kan jazaa guddoo Rabbi haa kennuuf. Sadaqaasaa Rabbi irraa haa qeebalu. Sadaqaasaa Rabbi irraa haa qeebalu. Yaa obboleeyyan kiyya, xiqqaa guddaadhaan, sheekaa darasaani, kanadha mana Rabbii keessatti wal geenye milkii barbaaduudhaaf, warra milkiin galuu Rabbi nu haa taasisu. Yaa ustaazotii keenya, yaa sheekolii keenya, baay'ee nutti taabdani, baay'ee nu waliin lafaatani, jazaa keessan guddoo jannata Rabbi haa kaffalu. Karaa milkiitti nu waamtanii, nama gartee isinii waliin Firdoosiin seenu Rabbi nu haa taasisu. Biyya duniyaa keessatti milkii keessa Rabbi nu haa agarsiisu. Warra milkii keessan argee gammadu Rabbi nu haa taasisu. Yaa dargaggoo Islaamaa kan gartee gaa hadha waamicha Rabbii dhageessanii asitti wal geessanii, guyyaa borii وشاب نشأ في عبادة الله عز وجل, namni guyyaa gaafa cinqiin jabaatte, gaafa aduun gannamatti dhiyaatte, taakkuu tokko gannamatti dhiyaatte, nama guddisan, namni gabban arshii dhaabbatu dargaggoo ibaadaa Rabbii keessatti guddate jedha Rasuulli عليه الصلاة والسلام. Warra guyyaa qiyaamaa qabbana arshiitti waamamu Rabbi nu haa taasisu. Warri milkii barbaade miniyyadhu, harka kee ol naa fuudhi boo, harka kee ol fuudhi boo. Allahu Akbar. Abboo, akkuma ol fuute rakkinni sirra jiru Rabbi sirraa ol fuudhu boo. Yaaddoo fudhattee dhufte Rabbi sirraa haa fuudhu boo. Cinqii baadhattee dhufte Rabbi sirraa haa fuudhu boo. Kan dhukkubaan dhufte dhukkuba kee Rabbi sirraa haa fuudhu. Ka beelaan dhufte beela kee Rabbi sirraa haa fuudhu. Kan ol otuu olan deema jettu, otuun olan deema jettu, didee didee siin mucucaatee gadi kufaa deemtu, hadharraa kaaftee ol deemuu malee Rabbi kasin deemsisini boo. Rabbitu furmaata namaa kenna. Rabbitu rakkoo keessaa nama baasa. Rakkina fudhattee dhuftee Rabbi sin galchina, amiin. Yaaddoo dhuftee Rabbi sin galchina, amiin. Yennaa tasii gabbaatu wanti gartee gaa abboo sitti sokkaamee jiru, cinqii, yaaddoon, dhukkubni sirraa ciramee, bilbilli kayrii sii dawwalamee, achi laaltu as ilaaltu, wanta ati dhaggeeffatu gammachuu siif haa ta'u, obboleessaa. Yaa obboleetti akiraa kan gartee gaa Rabbii dhaggeeffachuu dhufte, mana Rabbii guuttee jirtu, bakka jirtutti Rabbi si haa milkeessu. Yaa dargaggoo Islaamaa, Rabbi si haa milkeessu. Yaa manguddoo Islaamaa, Rabbi si haa milkeessu. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi amiin. Yaa Rabbi yaaddoo. Nurratti wal geesse, yaa Rabbi nurraa godaansisi har'a. Allahu Akbar! Waan cinqii ta'e narra jirtu hadha ofirraa harcaasin gara tarkii gadi godhi. Allahu Akbar! Allahu Akbar! Wallahi akkuma harka ol fuute qalbii keetis Rabbi bira geessi. Harka kee ol fuudhamte waan niyyatti otuu Rabbiin harka kee keessan kaa'e, Rabbi harka kee gadi hin deebisin. Akkaawuntiin kee sirratti cufamte kanaan booda siifa banamtu bu'u. Amin, amin. Waan dhaggeeffataa oolle hojiirra hin oolchina miti inshaallah. Hin oolchina miti inshaallah. Allahu Akbar. Allahu Akbar. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار، وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.